Waan takkaan sitti hima. Eeydar, ati eega Yamanirra ati UN na fidii kana jettee viidiyoo kee gaafa dura 2 dura dubbattee jirta. Eega ati biyya kana dhufte amata 4, amata shanaffaa guuttee jirta. Takka jirta. 5 fixuuf hin deema, September kana dhumata. Hayyee, 5 fixuuf deemta. Amma dhugaa Rabbi walitti haa himtu. Walitti haa himnu. Ati nama na fakkaatu Yamanitti agarte moo? An duniyaa tana bakkaan hin deemne hin qabu an. International si galee, dhugaa Rabbi walitti haa himnu. Heydar, ana agarte moo nama na fakkaatu agarte? Tumaan arke. Wallahi ji mee kakadhu. Sakakummaan jala dhaabbattati qoy. Hayyee, galatoome. Okay, Rabbiin gaa arba'ina. Onno micoon teenyaas akkanatti fudhadha'u jirti. Wallahi ta'u. Wallahi. Shakarmootiin La naan. Eegar kun maal jedhi beekta, Yaman keessatti si arge, anis ni lakkaa'eef. Anamma wallahi biyya feete allaan mee Yaman dhiis, Itoophiyaa dhiis, Keeniyaa kana keessa. Ati yoggaa meeqa eega biyya tana dhufte? Qoy, haala kaa'u. Ati gaafa Ali Abdallaa Saalaa dha'ume achirraa deemtu moo hin deemne? Laa wallahi alazim. Ali Abdalla Saala an seenaa isaatiin na dhage. Ali Abdalla Saala ummanni Iraan mataa keessa gaafa isaan biyya ummata Haa taatu. Zaalimoo shakataatellee. Ni Feetu alaanii sheekha. adda adda beena. Kaalid qashti seenuu dhafee ta'e yoo seenu barbaade lakkoofsa tokko barreeffadhu. Ilmoon Feetu ishee- amma ittiin hawa ittiin sii qabaa deema. Dubbiin dubbii dhiiraati. Feetu sheeka haa taatu, feetu doktora haa taatu, feetu hayyuu haa taatu. Wanni inni barate sun xiqqishuma tana saba Oromoo kana akkanumatti dhadhamaasee waa harkaa fudhatee asirra taa'eetuma saba dhamaasu ifii wal dhamaasu dalagaan isaanii taakka ji. Gaqqabuu, nama gaqqabuu. Nama qaqqabuu, nama tuffachuu. Bakka isa malee namni hin jiru, isa malee beekaan hin jiru, isa malee hayyuun hin jiru. Amma gawarra muxxee ija qabduu fi qunxurroo ija qabdurraa dhalateen siima, dhaggeeffadhu. Haya, waan distii xiqqoo nuufiti. Muxxeen ija qabduu fi qunxurroon ija qabdu. Muxxeen ija qabduu fi qunxurroon ija qabdu hoggaa wal salte. Haya. Wanni idduudhaa bahaa ilmoon idduu baatu. Ilmoo khayrii qabdu. Ilmoo khayrii qabdu, ilmoo riskii Ilmoo qabdu, barattu galma ilmoo geessu. sabaa taatu, Ilmoo ilmoo nasiibni haati siidaa nasiiba jiidhaadha. Faana jiitu. Yoo dhabee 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 biyya bulcha ol ka'e. Akkas. Dhabee dhabee dhabu tujjaarata. Dhabee dhabee dhabu hayyu ta'a, dhabee dhabuu ta'u damiina biyyaa ta'a. Ee wallahi. Amma kanaafuu uummata kanaan wanni jettuuni. Osoo ijaan godhatin muxxee waliin salinaadhaa, osoo ijatti hin godhin ija jechuun waan ilmoodha, waan ilmoo tan agartee ibidda biraan. Waan dubbii numa beeyna barsila. Miti miti. Kanaafuu ammaan tana warri ganaa wal saluu ta'a, muxxeen ija hin qabne ta'a akka qunxurroon ija hin qabne ganaa walitti dhuftanii wal saluu teessan. Muxxee ijatti godhaa, qunxurroo ijatti godhaa, akkasii wal salaa. Akka itti gootaniis isiniif himnaa, dhaggeeffadha. Dubbiin dubbii dhiiraati. Muxxee ijatti godhi jechuun hanga miskiinummaa Hattuudhallee jechuun kun. Kasaaraa diina kana nu buusan ammaan tana. Riskii ilmoo Warri ija hin qabne riskii wajjin dhalattiin, riskii isii tamii wajjin dhalattan, guyyaa isiin dhalatte irraa kaasee qibaatii fi rifeensaa fi hanga matatti magaalaa tana keessa bunaan bir ji'aanaa itti yaade, mee isa dhufte riskiin bikkaan an taa'etti kijiba if eeggadha. Riskii bara amma rabbiinoo soomanaadhaa ji hanga ilmoo san waan ittiin guddiftan gootanii. Rabbiin hoggaan muxxee tana cufa guutuu bara isii ija hin qabne uuma. Ee wallah. Yaa muttee abaarsa qabdi. Kanaafuu qunxurroonis ija hin qabdu akkamitti jetti gooti ka'ee dalagatee Rabbiin akka jalaa kitaa alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayna wa hadaynaahu najdayna je, ijaa fi harka wanni isinii kannineef maalii jaa. Hiraata nyaadhe dura. Ijaa fi harka wanni itti kanneen akka dalagatee jijjiiree firraachi jijjiiree jireenya wayyeeffatee ilmoo muxxee ija qabduu fi qunxurroo ija qabdu godhanii waan ija qaba akka dhalaniif. Ee, hoggaa jaartii muxxeen ija hin qabneenis dalagattee, qunxurroon ija hin qabneenis dalagattee, hoggaa akkasitti inninis mana jaarratee isinis maallaqa qabdu ija godhatanii beek. Isaan lachuutu ija qaban. Amma hoggaa dhufanii wal salan, ilmoon isaan idduu baatu hin rakkattu, hanga guddattee barnoota fixxutti qabeenya qabanii. Ati amma qunxurroon kee amma booda qunxurroo ija afur qabu tiriha nasiima. Ija afur maal haasofte? Maaliif? Ija 25tti tolchuu deema. Ganaan dalagee hangaan xayyaara bitutti fixin salu. Maal laal, biyya dalagattu itti sii barakattu, dhaltu itti sii kafalan, itti si wajji guddisan jirta. Amma hiyyummaa keessatti dhallee, hiyyummaa keessatti hafnee, hiyyummaa keessa wajjin gaggalachuun takaleessa. Akkana akka qunxurroo tiyyaa ija qaba, silaa isiin ija hin qabdu, tiyyaatu ija qaba. Muxxeen ansala san ija hin qabdu, qunxurroo tiyyaa ija qaba. Ija qaba. Laala, amma agartee akkatti wal dhabde. Amma ijoolleen tee amma nasiiba kee jala yaate, amma qaallittiin nasiibni siin toliniif taneesi jirti, ni akaramte morma jirti sila lubbuudhaan. Isuma sanuu waraqaa tolcheetii fi maallaqa teessee sababaa kiyyaan nyaachuu jirti. Ila amma. Eessa jirti isiin? Yaman jirti. Muxxeen isiidha ija hin qabdu. Muxxeen isii ija hin qabdu. Amma qunxurroon kee ijjisaa tiriha. Ijjisaa wallahi, maaliif nama bikka deemutti illee nama carraaqqatu tokko gartee, silaa isillee nama tattaafattuu taatee si hojii tattaafatte, arra silaa muxxeen isiitis muxxee ija qabdu taate, amma muxxeen ija dhabuu. Sila ijoolleen teenya dooktora irraan tana, sila ijoolleen an dhale sun dooktora, sila isiin muxxeen Doktora isii ija silaa qabatte. haadha akka gara qabdu taate, haadha muxxeen isii ija qabdu silaa taate, arra ijoolleen teetuni raahatti abbo, maama, dad jaanii gizee qaraatii dhufan mataa si dhungotanii, ati dalagaa deemtu isiin teessee, isiin dalagaa deemtu teessee, ilmaan keessan akkas irraa haa guddiftan. Laakiin amma sii qunxurroo keetii ija qabaahi, wanni kun hundi karaa keetiin miizaanni kufe. Alhamdulillah, mootummaa nagayaatii jira, ganda nagayaatii jira. Kun har'a akka ajaa'iba sii guddisan, dheettee halaala dhaabbattee ilmaan kee ilaaltee bira deebite, ilmaan keetis gurguddaadha. Halaalallee laalu hogguta kara fedhayyaan kara dandeeni. Amma rakkinan qabu bari, isaanii rakkatee booda sirra baatee yaa abbaa kiyyo maallaqa naa ergin jettu, anaatu itti hajamu malee isin natti hin hajamtu takka ji. Kana kunoo biyya Yaman keessaa nu fidee, ijoolleen har'aan tana sammuu keessaa qabdi, bikka jirraatti haata isaan ni beekani. Gizee sila ijoolleen gidaara jala facaafamtee onna taasisan itti caccabeetiin makiinaatti dhiqee sadaqaatti kadhadhee itti fannifamee gidaara jala itti ciisee bikka bal'oo fide jechuudha. Akkasi muxxee ija hin qabne hin fuudhin gana, muxxee ija siin qabdu laaliiti. Ayaa qabaachuu si, muxxeen ija qabdu jechuun ayaa qabaachuu siidha, nama tattaafata qabu. Jireenya keetiif qabsoo si hojii gootu. Ati sa'aatii 8 daleetu siin sa'aa jahallee taatu deemtee gartee muxxee jettu gootutti akkana jettee, muxxee ija hin qabne hanqamma duraa fuutee akkana kun hanqammaa sababa muxxee ija hin qabneeti fatanaan si mudatte. Amma muxxeen ija hin qabne tun yoo wal bira jarri ammaan tana muxxeen ija hin qabnee fi qunxurroon ija hin qabne tun hoggaa wal bira ta'anii ilmoo horan bar, ilmoon isaan horan san faayidaan qabdu bar. Liistiroo harka kaanii magaalaa keessa qajeelchan. Naasii. Waan inni liistiroo dalagee maallaqa fidi jette. Kan inni shaayii dhugamaa shaayii dhugeetteen itti kaatee irraa guurti. Duubata amma muxxee ija hin qabneetu dhalee jechuu. Kanaafuu mucaan amma fatanaa muxxee ija hin qabneetii fi qunxurroo ija hin qabneeti, mucaan fatanaan beekna keessa bu'ee jechuudha. Kanaafuu. Fatanaan beeyni keessa gabbu'ee, mucaan walii hoggaa namuma Oromoo kana arge arrabumaa fi wanni takka wanni inni jala dhaabbatuun arrabumaan. Ammoo warri jala taa'ee akkana nu arrabsu kun warra muxxee ija hin qabnee fi qunxurroo ija hin qabnee dhalee beekte. Anis akkasii muxxee ija hin qabnee fi qunxurroo ija hin qabne irraa dhaladheetiin kunoo jireenyi na hammaateef irraa biyyaa bahe. Amma irraa muxxeen tiyyee ija qabdi. Kana fuudha san qunxurroon isaa ija hin qabu. Kanaafuu ilmoota kalaleetumaa muxxee tiyya keessa qabuun hin barbaadadha jee jalaa deemee itti carraaqadhee, kunoo misiyyoon tiyyarra biyya namaa keessatti iskuula ni baratti, quraana ni baratti, akkaa fi akka malattuu fedhuun sadaqaa karadha, fedhuun bunatti gurgura, fedhuun lucheetti gurgura, misiyyoon tiyya ni baratti barumsa kara lachuttu. Muxxee bar feete muxxummaa ilmuma teessanuu waan feete gootee bar jiraachisuu jechuun ijani qabdi muxxeen teeti. Haayinumaan dalagadha haa gabbeetumaan dalagadha malee silaleetu namni luchee narraa bitu waan jiru luchee gurguru dhukkubaa jira. Meera dhagaye, feetu gurguri dalaynaanuu muxxeen ta'e ijani qabdi taakka ji. Haniin dalagadha. Ammaan tana lafuma argeessaa sanii muxxeen ija hin qabnee fi qunxurroon ija hin qabne kanumatti isaanaa qabattee ulaa namaarra olii gayyaati, galgala walii galanii muxxee ija hin qabne tana waliif fixanii, qunxurroo ija hin qabne tana itti fixe itti fixe. Itti fixe immoo maali, hanqamman nama hijaana qabatee jira. Gaafaan TikTokan ta'insan, gaafaan ijummaa keessa jiru, gaafaan mana guutuu jaarsi kiyya biraa deemee, jaarsi kiyya Yamanidha, mana meeshaa guutuu keessaa bahee firaasha bixxillee kana kireeffadhee micooti fidadhee jiraadhu narra wal fixanii. Dhiirtii Oromoodhaa waan hin gissan biyya san, biyya tana dhufe isaanii anaa arabni laan na nyaachisee, na nyaachisee, na addeessee, na addeessee laalta biroo fakkaadhee gabbee tana narra wal fixanii. Hanga ammatti risqoon maan akkaan nasiibni nan jira dhukun nasiiba isaanii ta'e tokko na aaran. Silaa irraa tan isii fuunee jiraanne ciisnee nyaannaa, ciisnee nyaannaa. Maaliif qunxurroo ija hin qabne jechuun, qunxurroo ija hin qabne ta'uusaa giseen harkuu ifirraa hin fageessi jechuun Oromoo argeessaa keessaati. Amma qunxurroon ija hin qabne muxxee ija hin qabne waliin wal farfatanii, wal farfatanii, ijoolleen listura qabattee magaalaa tana keessa deemti. Haboo haboo siita bar si jala hafa seete adeero siif hin xaran, hanga atiif jibbitu takka si xaraguu fadha oti onneet. Bara ammaan tana muxxeen ta'e ija ni qabdi, silaa ija qabaachuu baatte qunxurruma ija hin qabne targeessaa keessaa godoo qottu sani kan itti akkasii kasaarte. Karaa kan kabalee aanaa ta'e si walitti cuqqaalamtee fedhuun dhalin hiraar hin jiree hooqqachuurra hudduu xiyya tana walitti qabadhee takkittiin dha'ee tana barsiifachuurra naayyina quntoo muxxurra muxxee fi qunxurroo ijatti godha. Obboleeyyan kiyya, gizee wanni jettan ijatti godha, ijji bareedduudha. Ija sinaa dhorku. Muxxee akka ijatti godhanis ni himnaa fi dhaggeeffadhaa jiin. Dalagachuu dhiirti dhiiraan da'ifee amma dhiirtirra guddaan da'ifa taate akkam gootame? Amma biyya tana keessa dhalaadhaan dalagata haa amma Hargeysaa dhalaan Na akka dhagaye. harree dalagata. Hargeysaa tana na dhagaye, gaaf takka intala takka tanuma fira tanii amma biyya Swiidin tana fidee jira, jaarsa dhalaa afur qaba, obboleettii tiyyaa wajji. Haya. Marashaa qabateetuma kanatti deemee deemeetuma deema, obboleettiin tiyya tun huccuu riitee jimaatti bittee, qonqotti bittee, dasaa tokkotti kireessitee achi keessa salaabeeyte. Achi keessa salee dasa wanni qunxurra raafuu hin dandeenye. Achirraa deemammaas taan sala, achirraa deemammaas taan sala. Amma jaartii obboleettii tiyyaa sanaa wajji shan qabaa beeyte. Yaa intala, ammaan tana dira kan akkana salamtee akkana haftaatee deemta, kottu nu kaasiin jeen. Akkasittiin harka hudduu duubatti hidhee, miilee hidhee, achi buroo fidee, buroo irraa laasaanoon fidee, garawwee fidee, garawwee irraa kun ammoo Iswiideen kana jirti. Sila haadha nadarra toonoo narraa dandeesse, ammaan tana baga rabbisitti tolcheen irraa taa'e jeetu baan achi teessisee, kun haadha dandeesse. Amma sila achi teessee ilaa amma achuma teesseeti huccuu dhiixee qunxurroo ija hin qabne tana, muttee ija hin qabne tana dura kaaya. Si cingiti. Hin bilbillee sitti halkanii guyyaa karaa manaa naggee kunoo waan takka hin nyaanne, obboleettiidha, garaan sin danda'u obboleettiidha. Bara amma harka hidheetiin miila hidhee achirraa baafachiise. Amma kun Swiiden tana dhuftee jirti, amma haadha sila na darartu cufa manarraa qabdee jirti. Alhamdulillah, usaan irraa tattaa jee fittiin dubbisu maqaan kaasu. Alhamdulillah jee muxxee keessan, kanaafuu immoo warri ijatti goon godhin ijatti goradha. An amma obboleettiin tiyya sun silaa gaafa sana achi dhiise, ammaan tana duute silaa ajjeesa odootuma achi deemuu sabaraa tana qabateetuma deemee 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 abeetee waa takka dhabee isiin huccuu tana Ammallee dhiiqeeti. Dhiirti biyya tana keessa sharingii takka fedhan, dhiiruma tokko dhalaan sadii afurra wal fixu takka feeti. Maali wanni kasiisan? Maali wanni san? Dhiira takka dhalaa shanfaa qaba argeessa. Hamma wallaahi banni harkee dhalaa shan. Hayi jaalatteetuma jedhamutti laakiin qonxorruma isaa isaanii. Huccuu itti miicceessa, huccuu itti miiccee, jimaa itti bittee, waan adda addaa gootee fi akkasitti galgala inni dhaqeetuma itti fixeetuma biraa deemu, hogguu takka itti fixee, hogguma takka itti fixaa biraa kute, takkuma itti fixa taantu eegaa dhalaa shan halkan kana guututti maraa. Annaan ga'u, an abbaan takka naan geessu, tanaaf nama wajjin naman feene, an dhiira laal. Jaba jaba akka keetii kana kophaati jaanfadhaan kophaati. Laa amma laal amma kililkaa san keessa dhalaa shananuu marruma takka keessa kaayee akkanuma tuttuqee biraa kuta. Hin danda'u galgala tokkotti Haydar keenya. Arraba as bule borichi buloo galgal faraqa faraqaan keessa deema. Sanuu aannan obaasuudha qaban. Waan guyyaa huccuu Maal namaa dhiqan fedha galgala jimaa isaanii. Garaabaa Somaalee tana nyaatee nyaatee nyaatee. Biyyaata biyya Soomalee. Wallaahi lazii ni argan. Garaabaa ati kililkaan teenya kililkaa garaabaa tana Somaalee jala guuranii qamaanii qamaanii garaabaan nama uwwiftimee garaabaa qama ilaali. Wayi isaan sana kan. Wayi maraadheen garaabaa fi qama jimaanuma tana uwwise. Yoo garaabaa nyaatte qunxurroon gaduma ciiftu, muxxeenis gaduma raftu. Rabbi sodaadhu fiddeen san. Warri argee jiru innis tuujee akka danda'an rabsula. Dhugaa san inni kun dhugumaan dubbatinidha. Warri jaartii afur qabu nus tuujee. Nyaata. Ee, bara manuma udaanii kanaan fikkeessaa harkisee sirraa baasa. Maaliin fikkaa? Sitaa. Eenyuun kaay? Somaalee bira dhaqiiti milix iyyaal ka jiibitadhu dhaqiiti kajoollee hudduu kaan takko. Naboo nama bilbilchisan. Maal si belbelcha? Hanga qamaatu kana fikkeesseetuma teessee ceekuun himattu, dhukkuba mataan himattu, khalaas. Aboo boru gabbeen bitadhu hudduun inni fikkaa. Beenuma udaanii kana fikkeesseeti daqiiqaa 30 40 kee munnee bal'atte cufu walitti harkisee qabee akkasii xupheessee si kaaya. Rabbi sodaadhu, muxxeen xiqqisee isaa walitti fee dubra ni deebisa. Dura hunduma sana si tolchu, hunduma kaaddu ati haa ceeku sirraa baasu dureeyi. San boodan ta muttee xiqqeessu si hima. Dubruma joo dubra jeetiin heerumuu barbaade laasii galee namaa shawwata jeeti. Ati ammaan tana ceekuu yoo narraa haa dhabamtuu feete isa san bitadhuuti. Hogguma akkanatti teessu kana fikkeesseetuma sa'aatii 3 4 keessa jaarkisee harkisee sirraa baasa, walaa ceeku walaa maal takka ni mattu. Wallaahi laziim takka akkana ta'een beeku, amma makiinarra nu fe'anii waliin nu darbanii akka malattiin wanni jee ceekuun akkana facaana keessa dhaabdee salamitti naan jedhaniitiin nin salama jee sodaadhellee qunxurroo. Qunxur halaas akka qunxurroo saniiti inni san yoo fikkeesse akka nama qunxurroo sanii si harkisee hoggaa qunxurroo tana muttee gaffitanii hoggaa keessa ol baasan akka godhu nagarre. Ah, kana qabnee gallakkifnaa bara kanatti akkana jala haati. Akka hoggaa jala harkisee akkasitti harkisee sirraa baasa waan san. Atiin kun hayyuudha moo namaas si wallaale?